Natti hin boo'inaa jala deemtanii natti hin boo'inaa. An qixaanni isaa illee nan boocisu maaliif qixaanni isaa nan boocisu. Maaliif nama nan feene nama argaa kiyya nan feene nabiin argaa kiyya nan fadhu isinii gala. An nabiin argaa kiyya nan fadhu. Ani deenis ani immoo waan sarraa balleesses rabbiin beekaa. Maali rakkoo biraa qabdaati? No, rakkoo qaba. Ati dirree waraanaa jirta moo geemii taphataan? Canfaraan turre? Si dhaggeeffadhu hin loliniiti. Dhaggeeffadhu. Qoy qoy qoy. Mee usaa isin hundi keessan Maaf usnaree afaan qabna akkam keessani? Dhaggeeffadhu sitti hima. Makiin eenyu Qoy iyyin dhaggeeffadhu yoo waan adabbii seera tokko foon sitti maal seera loltu duuba biratti. maal oolta? Maali rakkoo biraa qabdaati? No, rakkoo qaba. Ati dirree waraanaa jirta moo geemii taphataan? Canfaraan turre? Si dhaggeeffadhu hin loliniiti. Dhaggeeffadhu. Qoy qoy qoy. Mee usaa isin hundi keessan Maaf usnaree afaan qabna akkam keessani? Dhaggeeffadhu sitti hima. Makiin eenyu Qoy iyyin yoo dhaggeeffadhu waan adabbii seera tokko foon sitti maal seera loltu duuba biratti. maal oolta? Hin callisu wallaahi ammallee fixadhee sukkaariin kee foona baate. Guyyaa meeqa erga wannoon sitti dhufe? Kabaasitti nama dhufu Biyyee nyaadhu. jechuun amala dubartiin tokko tokko ofirraa qaban hin aaranii bar. Ana akka taadhiis. Dhaggeeffadhu akka itti taphatu jiru akkamii? Raachu qoy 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 raachu Maal waan hunoo? qoy raachu. Inni yina Himaafi mee usaa seenaa himaafi. Taraan attaasaa lamaan natti dhiyyina. Abbaa guutuu mareefaa fi himi. Wal kabajuun gaariidha. Maal maal? Maal anchi waan kilaashii qabatteetiin hin gaara jirtu seeta intala sanyii ol dhufee naan ofiraruu barbaadde. Lakkii faana irratti Maal maal taatee taate? No. Sanii miti ani siifin galchuu deema maaltu si lolchise dubaati. Ani barii lamaan natti dhiyyinaadhaan jedhe. Inni si adabuu deemaa miti. Akka inni si adabneefin no ani akka inni si adabneefin dubbachuu deemaati maa iyyitaree if kabajaa maaltu fide ammas biratti. Dirqama si adaba naan jedhe asli ani abbaan na adaba si adabe ani su himmi ati ana na No adabe. anaaf ani bara kuusaa ani ittiin mees ani bara akka inni si adabne itti himuuf hin deemaa miti maaltu si lolchisaati. Loluu hin qabdu bar nama dhaggeeffachuu qabda. Anfii fi adabuu barbaada. Hin adabu. Asli dhiisi anaan adabaa jechuudha. Adabbii gurguddaa adabuun beeku. Karaa lammaffaarratti Herrega nuti adabdaa. jettee Karaa bara. lammaffaarratti dhaggeeffadhu karaa lammaffaa obsi mee asli eeguta akka haa dubbadhu. Asli maan hubata baxxasa obsi eeguta akka. Ani amma sin adaba. Taraa lammaffaarratti isin lameen keessa abbaan feetan abbaa feetan adabuu mirga qabdan. Dirqama ati na adabu dirqama inni na adabutti akkasitti miti katabataa jiru. Amma anaatu si adaba. Akkanatti waliin taphachuudha malee lolli hin barbaachisu as biratti. Wal kabajanii wajji taphachuudha malee maal loltu? Jechuun maalii asli na Adeemdam. dubbachuu Fifi. qabu. Fifi. Qoy Fifi. anaati dubbatu jira miti isatti. Fifi. Anaatu adaba Fifi. amma isa maal isa ciqiciqii. Abbaa hin danda'u. Fifi. Anaatu si maal rakkoo biraa qabdaati. No, rakkoo qaba. Ati dirree waraanaa jirta moo geemii taphataan? Maali maali maali. Maakii qoy maakii qoy maakii qoy ani asliidha wanni ani jedheen kan Ana no usme no sanii miti. Ati maaltu si maa usaat maa ani anaatu si adaban si jira ati maaltu si dhaggeeffadhu. waan qawwee qabattee ifa keessee bar. Abboo waa'ee qawwee Hundi namarra ba'uu barbaada qoy tiktaa kanarratti. Ani asliin na adabuu hin qabu jedhe balleessaa qaba. Aanu gurreenyaa hin jaaladhu. Stop. Haayitummaan taateeti. Maaltu si iyyisiisa? Ani waan nama jala callisuun ani asliin adabu situ na adab raate fixadhe. Na adab waan Dhaggeeffadhu namni si jalaa callisu jiru atilleen eenyu si jalaa callisa atilleen. Maakiin baay'isinii na adab qixaatii kan kee. Ani waan baay'isin qabu. Maaltu qarraatti si godha duuba? Een dubbadha laa mirga kiyya. Maaltu qarraatti si godha anaatu si adaba si jee maaltu si iyyisiisa? Sin gashuu isa na dubbate ofirraa deebisa leeshin irraa deebista. Ati maaltu si iyyisiisa? Ofirraa deebisan. Sirraan deebisa siin hin jenne amma. Ani asii Dhaggeeffadhu. deebisa babba'uun danda'u. Deebisa siin hin jenne. Akkana godha. Anaatu si Akkana adaba godha. jechaa jira. Salaamu alaikum. Maki. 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 Sanii miti anaatu si adaba Maki. ati maaltu si iyyisiisa? Maki, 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 Maki. Barbaachise maaltu qarraaqsi gochuu? Maki. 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 Raache. Nuti kaama isin moone kana isin dhiifnee irraa hin taphanna gisee isin mooyanne ani faafii adabuu barbaada okay? Kottu jala na rabtaa kottu baya jala kottu. Kottu maal na rabtaa kottu keessa. Kottu. Natti hin boo'inaa jala deemtanii natti hin boo'inaa. Qixaanni isaallee nan boocisu maaliif qixaanni isaa nan boocisu maaliif nama nan feene nama argaa kiyya nan feene nabiin argaa kiyya nan fadhu isinii gale an nabiin argaa kiyya nan fadhu. Ani deenis ani immoo waan isarraa balleesses rabbiin beeka ani waa takka isarraa hin balleessine mana namaa bara biratti illee na cafaqaa rakkoon qabu nin taphadha isinii gala walaan hin taphadha waa takka illee jalaan deemuun ummu firaa waliin yoo taphadhullee na gara fuuture hin deemu maaliif ina jeetti taphadha abdu seenatti ergataan waliin abdu seenatti ergataan waliin abdu seen rabbi sodaataa kalaas No, taphadhee gara ani no, shamarran tokko dhaggeeffadhu. Shamarran tokko gaafa boosu arguun fedhu miskiina dhiifama hin boonu kana. No. Boochisuu dhaggeeffadhu boochisuu na boochisuu dhaggeeffadhu sila gijaa rabbii sanii asooraa bahuun qabaan kolgeeta iyyatti dibadheetti hojii taa'eetti galee. Okay, dhiqadhu kottu amma tasgabbaa ilaala. Waa'ee boo'icha keenyitiif dhiifama adabbii kan itti adabamta dhiqadhu kottu amma hin boo'in. Adabbii na adabama mee wallaahi ji mee wallaahi ji adabbii na adabama adabbii adabama. Dhaggeeffadhu asu. Fuula dhiqadhu kottuuti amma ati sabbooseetu dhiifama ila hin boo'inni kan itti dhiqadhu kottuuti adabbii fudhatta. Laala ana dabbii nan aarti nama deemeti si arrabsaa minaamin sagalee Dooktora wal nama deemeti. Amma dhiisi sana dhiisi adabbii. Ani dhaggeeffadhu ani asuu yoon itti diqaalaa dhaltee jaanii si himani okkee diqaalaa dhaltee asuun kaayiroo Ati nama nagaadha wallahi abshir ati nama nagaadha maal waggaam asu amma ani adabbii naaf amma ban ajandaa nan jijjiirtisin adabbii naa fudhadhu ajandaa dhiisi baqa ajandaa biraa amma karaa adabbii irratti focus godhu adabbii sirraa qaba ajandaa tokko waa biraan dubbatu. Dhaggeeffadhu. Dhiira walirra na qabdeeti dhiira walirra na qabde immoo maaliif deemta waan hin deemtan hin deemu deem nabiin inni jechi beeka deemin waan hin barbaachisan deemimi.